Animo jechuudha, animo jechuu hawwii daabboo isheetii miti harmuma ishee jechuudha. Qullaadhuma kanuma qullaa yoo argattee fidatte rabbii fi mindaa kiyya ji'a tokkoon gadi siif lakkisan. Mindaa kiyya ji'a tokko kan keengoodha jechuudha. Ati daabboo makiyyaa miti yenaa kanuma kiyya harmuma kiyya ol qullaa argattee yoo fidatte. Shamarran keenya miidiyaa irratti ba'anii yeroo waan marga naasa'u dhugaa rakkisee. Inni nyaata, inni dhukkubsattuu fayyaa qabda dabbaan qabduun
Ani nanya aja sudi istio so sanggana fide. Dabba wan je damu infurda dulle wan tak nanya aja sudi istio so. Ufuna to kongga. Ufuna to kongga bunje. Nama tak ada sesudah. Apa nama Biti? Amma Bidensa?